Dhaggeeffattootaaf daawwattoota arras biyyoolessa Oromiyaa jaalatamoo qophii naddaa har'aa keessatti shamarran Oromoo biyya adda addaarraa dhufuun waraana bilisummaa Oromootiif gumaacha qabatanii dhufanii dirree qabsoo irratti argaman qabanneessanii dhiyaannee jirra itti dhiyaadhaan affeerra heera. Nyaate moo dhugeetti tola namni biyya saafamatu buusaa dabarse kennaa. Jirachuun itti mudatu yeesiga. Daawwattoota keenya akkam jirtanii kun miidiyaa arrata biyyoolessa Oromiyaati. Har'a kan argamnu dirree kibbaatti keessummoota biyya ormaarraa dhufantu nu jidduutti argama. Artist H Hawwii Elfinash Qannoo biyya Norway irraa waraana bilisummaa Oromoo laaluudhaaf kiiloomeetira haga kanaa kuttee hiriyoota ishee DJ Saalinaa fi Raahimaa Bilaal wajjin maallaqa shilingii keenyaa 500,000 olitti kan tilmaamamu qorichoota garaagaraa bituudhaan akkasumas waan shamarran wobootiif barbaachisu guutummaan guututti bitanii waraana bilisummaa Oromoo jidduutti argamu. Artist Hawwii baga nagaan dhuftee baga nagaan waraana bilisummaa Oromoo ijaan dhuftee argara. Baga nagaan nu eddanii isinillee baga ija nagaan isin argine ija gammachuu. Tole Artist Hawwii waraana bilisummaa Oromoo alaalaa beektaa har'a walakkaa isaaniitti argamte maaltu sitti dhaga'ame? Gammachuu isaa ibsuu hin danda'u amma yoonaan irraa hin caamne gammachuun isaa narraa akka caamuus hin fedhu. Ani waboo keessatti dhaladhee guddadhee waboodhuma keessan du'a. Garuu dhufee isaan gidduu taa'ee waan isaan nyaatan nyaadhee waan isaan dhugan dhugee akkaataa isaan bulan bulee arguu kootti rabbii koon baay'ee galateeffadha. Maaliifi teenyee waan namni nutti himu ilaaluu fi ofii keenya dhufnee arguun tokko miti. Yeroo hundaa maamiin kiyya maal jetti isaan bira gaafan deemuu nagaan argadha. Isaan bira gaafan deemuu jireenyi natti mi'aa jetti. Naangalu ture haqa dubbachuuf yoo ta'e jaalallumaaf jettiin se'an ture amma reefuu naagale. Kanaafuu waan ani jedhu maayinni hundumti keessan kottaa ilaalaa it doesn't cost much kottaati ilaalaa nuti vakeeshinii jennee biyya adda addaa deemnaa bashannanaa maal jennaa bashannana kana caalu hin jiru gammachuu kana caalu hin jiru so kanaafuutu hundumtu dhufee waan nuti argee gammachuu kiyya guddaadha. So gammachuu ko akka kanattiin ibsaa tu hundumtu isa argate gammachuu kooti Oromoo hundumtu. Tole gaa waraana bilisummaa Oromoo laaluu keessaa agammaatti dubartoonni hangafaa yeroo darbee jeneraal kennanii fi Ameerikaatti kabajaa jeneraal kabajaa kennanii fi Aishaa Goobanaa dhufee asitti argamee achirraa isin warra lammaffaadhaa. Guddoo isinitti boonnaa Aishaan isa galtee hojii guddoo hojjetaa jirtisi hojjetaas turte amma immoo isinirraa waan sana caalu waan guddoo akka hojjettanis abdii qabna. Egaa hawaasni keenya har'aa akkuma tokko jira tokkummaan isaa amansiisaa miti ka warra diina keenyaa innaa laallu ka warra TDF innaa laallu namni sabni garaagarummaa hin qabne hin jiru waa'ee biyya isaaniitii fi waa'ee saba isaanii irratti garuu tokkummaan isaan agarsiisan baay'ee waan nama ajaa'ibuudha. Aga dirree waraanaa deemuudhaan aktivistoonni Habashootaa kun cufti isaaniituyyuu biyya Ameerikaa kanarraa dirree waraanaa aga deemuu qaqqaban. Amma uummata Oromootiif ergaa maalii qabda? Fakkeenya sanarraa maal fudhachuu qaba jetteetti ergaa maaliidhaan ta'u? Isaanirraa fakkeenya fudhachuu keenyatti baay'een gadda. Maaliif nutu fakkeenya ta'uufii qaba? Uummanni guddaanis nuyi. Garuu baay'een dinqisiifadhaan. Amma warra Tigree yoo ilaalle waggaa tokko gidduutti sirriitti hidhachiisanii waraana isaanii bira dhaabbatanii ofii deemanii moodeeliin isaanii nafne deemanii isaan hojii lolaa jiru. Anamma onnee isaan qabu kan hin qawweetti qabadhee lolu. Onnee koo argitaniittu titiisarraan fiigaa ture akkuma argitanii titiisa faanarraa eegaa turan. So onnee sana yoo dhabne waan qabnu waan dandeenyu dandeettii keenyaan bira dhaabbachuu hamilee. Ani si jira jechuun iyyuu hamileedha. Tokkommoo maayinni nuti teenyee gandaan wal hirra. Amantiin wal qoonna. Waboo bira gaafa dhufnu that doesn't work wanti sun hin jiru. As Oromummaa ani xiqqoo ta'ee yaadadhutu
as dhufe arge sanatu qabaannee nuti fagoo deemuu dandeenya. Abbaa fedhee caalla baay'inaanis yoo ta'e sammuudhaanis yoo ta'e dandeettiidhaanis yoo ta'e isin leenjiin keessan iyyuu gahaadha. Eenyuyyuu kanaan qabna fakkeenya nutu isaaniif qabu ta'uu malee. Yaa sana gochuummoo hin dandeenya ammayyuu is not too late. Ammayyuu fakkeenya Itoophiyaaf duwwaa miti. Fakkeenya addunyaa ta'uu dandeenya. Oromoon waggaa meeqa kan bosona galee lolaa jiru. Bara salakkaa'u waggaa amma kana bosonuma keessa jira. Sun immoo uummanni keenya waboo keenya gargaaruu dhiisee taa'ee wal nyaata. Taa'ee wal qooda. Sanatu dhaabbachuu jalqaba isa yoo dhaabnetti kan bilisummaa argachuu dandeenyu. Nyaannee bulleef jiraannee hin jedhamu. Uffannee deemneef jiraannee hin jedhamu. Kan nuti jiraanne yoo bilisummaadhaan ijoollee keenya guddisne, yoo bilisummaadhaan afaan keenya dubbanne ijoollee keenya yoo guddisnedha. Sana bilisummaa jechuun uummanni keenya tudhumaa jiru, obbolaan keenya tudhumaa jiranii teenyee bilisummaa arganneerraa jennee mataa raasuunis hin ta'u. Artistoota keenya nuyi sagalee uummata keenyaati. Sagalee waboo keenyaati. Waboo keessanitti deebi'a. Deemtanii diinaaf sagalee hin ta'ina. Boodan gaabbina. Ofitti deebi'a. Balleessuun waanuma jiru. Tubee kan balleessuun immoo baddu baasa nama balleessa. Ofitti deebi'a. Hundumti keessan ofitti deebi'a kan ofii kan caale hin jiru. Galatoomii artist hawwii guddoo si galateeffannaa Oromoo ta'anii warra afaan Oromoo hin dandeenye fi sabaaf sablammoota biyya sana keessa jiran egaa diinennaa maqaa nu balleessu Oromoon saboota biraa hin cunqursaa, saboota biraa hin ajjeesaa, saboota biraa fixa jedhanii afaan Amaaraatiin sabaaf sablammoota biyya san keessa jiranii fi Oromoota afaan Oromoo dubbachuu hin dandeenye ka saboota biraa keessatti guddachuudhaan afaan garaagaraa dubbataniif afaan Amaaraa warra dubbataniif ergaan qabdu afaan Amaaraatti nan si gaafadha. እንግዲህ አርቲስታዊ እንኳን ወደ ኦሮሞ ነጻነት ሰራዊት በሰላም መጣሽ እላለሁ። እንግዲህ ለኢትዮጵያ ውስጥ ለሚገኙት ብሔረሰቦች ስለ ወቦና ስለ አባኦ ማንነት እንዴት ትገልጻለሽ? እንኳን በሰላም ጠበቃችሁኝ። ወቦ እኔ የመግለጹ ችሎታ ባይኖረኝም እኔ ወቦ ውስጥ ነው ተወልጄ ያደኩት። ወቦ ምን እንደሆነ ከድሮ ጀምሮ አውቃለሁ። ወቦ ለኦሮሞ ህዝብ ብቻ የቆመ ሰራዊት አይደለም። ወቦ ለሁሉም ብሔረሰብ ለተጨቆነ ብሔረሰብ ነው የቆመው። ወቦ የሚፈልገው ሰው በራሱ ቋንቋ ተምሮ ራሱን ሆኖ የራሱን ባህል አክብሮ የራሱን መሬት ላይ ተከብሮ ራሱን እንዲያስተዳድር ነው እንጂ የሚፈልገው እኛ የዘር ችግር የለብንም ኖሮብንም አያቅም። እኛ ጉዲፈቻ ማለት ማሳደግ ወደፊት ወደ ራስ መውሰድ ማለት ነው። ያ ባህል ነጮች ራሱ ከኛ ወስደው አዳፕት አድርገው ልጆች የሚያሳድጉት ከኛ ከሲር ነገዳ የመጣ ነው። ሲር ነገዳ ውስጥ እኛ የራሳችን የሆነ የአስተዳደር ስርዓት አለን። ባህላችን ሰው ማቀፍ፣ ሰው መውደድ፣ ፍቅር ነን እንጂ እኛ ጥላቻ የለብንም። የዘር ጥላቻ ኖሮብንም አያቅም። በዘር ሰውን ጠልተንም ገለንም ጨኩነንም አናቅም። እኛ የመጣብንን መለስን እንጂ ሰው ላይ ሄደን የሰውን አገር ወስደን ሰውን አልጨቆንም አርገንም አናቅም። ስርዓታችን ውስጥም የለም። እኛ ምን ፈልገው አትንኩን አንነካችሁም ተከባብረን እንኑር ነው እንጂ ያልነው የራሳችሁን ጥላችሁ እኛን መሰሉ አላልንም። የናንተን ባንዲራ ትታችሁ የኛን ውሰዱ አላልንም። የናንተን ቋንቋ ትታችሁ የኛን ውሰዱ አላልንም። እኛ ያልነው ራሳችንን እናስተዳደር፣ ራሳችንን እናኑር፣ በማንነታችን እንኩራ፣ በማንነታችን ልጆቻችንን እናሳድግ፣ መሬታችንን አትቀሙን ነው እንጂ ያልነው ወቦ ገዳይም ሆኖ አያቅም። የመጣበትን ደግሞ መመለስ ያለ ነው። ባይብልም ላይ ይሁን ቁርአንም ላይ ይሁን የፈለጋችሁት ቦታ እግዚአብሔር ራሱ የሰጠን ራሱ የመጣባችሁን መልሱ ይላል። ሰው አታክ ላይ ያረገን ሲመጣ ኦፍ ኮርስ ከላያችን ላይ እንመልሳለን። እኛ በፕሮፓጋንዳ የሚመራ ሰራዊት የለንም። የራሱን አይምሮ ይዞ ምን ለህዝቤና ለብሔረሰብ ይሆናል ብሎ ነው እንጂ የሚሄደው በዘር ለይቶ አይደለም። ስለዚህ ኦነግ ገዳይ ነው እነሱ ከመጡ ይጨርሱናል ምናም ብላችሁ አይምሮአችሁን ያጠቧችሁ ከሆነ ያንን አይምሮ አውጡ ከውስጣችሁ። እኛ ከሰው ጋር የመኖር ችግር የለብንም። በጣም የፍቅር ሰዎች ነን። ድሮም ኖረናል፣ አሁንም የመኖር ችግር የለብንም። ወቦ ማለት የሁላችንም እንደሆነ ተረዱት።
ወቦ እዚህ ቦታ እንደዚህ ገደለ ይሄ ፕሮፓጋንዳ መሆኑን ማወቅ መቻል አለብን። አሁን ደግሞ ሚዲያ በዝቷል። በድሮ ጊዜ ብናምን እንኳን ያምርብናል። ለምን ሚዲያ የለም ያንን እውነት የሚያወጣ። አሁን ግን እውነቱን እያያችሁት አይናችሁን ከምትይዙ እኔ ወቦ ያለ ስርዓት ሄዶ ደናሶ ቢገል እኔ ራሴ ዝም አልልም። ስለዚህ ራሳችሁን አሳምኑ። ወቦ ለምንድን ነው የቆመው ብላችሁ ሁላችሁም ራሳችሁን በነፃነት እንድትኖሩ ነው። ራሳችሁን ሆናችሁ ሰውን ሳትመስሉ እንድትኖሩ ነው እንጂ ለናንተ ብሎ ለሁላችንም ብሎ ጫካ ውስጥ ያለው እንጂ እንደኛ ደልቶት መኖር አቅቶት አይደለም። ከማንም በላይ አእምሮ አላቸው። ከማንም በላይ የተማሩ ናቸው። ከማንም በላይ መኖር የሚችሉ ሰዎች ናቸው እዛ ውስጥ ተሰብስበው ያሉት። ለገንዘብ የማይገዙ ለጊዜ አይተው የማይለወጡ ሰው አይተው ሰው ላይ የማይቀየሩ እንደዚህ አይነት ወቦ ነው ያለን። እንደዚህ አይነት ጀግና ጋር መቆሜ እኔ በጣም እድለኛ ነኝ። ሁላችሁም ደግሞ መታችሁ እዩ። እኛ ኦሮሞ ብቻ መጥቶ ይያንልም። እናንተም ልብ ካላችሁ መታችሁ እዩ ምን እንደሚሰሩ ለሁላችሁም ነው የቆሙት። ስለዚህ እኛ የዘር ችግር የለብንም። ከእንስሳ ጋር እየኖርን ያለነው እስከ ሰው ጋር ብቻ አይደለም። ስለዚህ ከዚህ በላይ እንግዲህ ራሳችሁን ፋይንድ አውት አድርጉ እንጂ ከዚህ በላይ ልላችሁ ምለው ነገር የለም። እውነቱን እግዚአብሔር ያወጣዋል አንቀ እጅግ በጣም እናመሰግናለን። እንግዲህ አገር አፍራሽ ነው ለሌሎች ብሔሮችን የሚጨርስ የሚጨቁን ይያሉ በፕሮፓጋንዳ ህዝቡን ሲያደነቁሩ ነው የኖሩት። ጥሩ መልስ እንደሰጠሽ ገምታለሁ። እጅግ በጣም እናመሰግናለን። በመጨረሻ ማስተላለፍ የምትፈልጉ ነገር ካለ ድሉ ልስጥሽና ልሰናበት። አዎ ፍቅር ያሸንፋል ብል እውነት ነበረ፣ ግን አብይ ስላለው ውሸት መሆኑ ተረጋግጧል። ስለዚህ ሌላ ወርድ መፈለግ አለብኝ አዲስ ፍቅርን የሚያምራራ። ስለዚህ እንጂፈኖን ከኑመተ ኦሮሞቲ ከሰባብሰብ ለሚያተው ሁሉም ራሱን ሆኖ የሚኖርበት ጊዜ እግዚአብሔር ያምጣልን ነው ምለው። ከዛ በተረፈ እውነቱን ለሱ ሰተን ወደፊት እንሄዳለን ማለት ነው። እጅግ በጣም እናመሰግናለን። ለተቀበለኒ ገለኒ ከሰምብልሱማ ሃታውስኒ ወቦኔ አከስመት ድፍተኒ አከኖላልተኒ ፊ ወረካነስ ፈከኛ ጋሪ አከታተን ከነቦደ ዋን ጉዶ አኮጀተንስ አብዲ ጉዳ ስንራ ቀብና ብልሱማን ያቴ ገብሩማት ጥሙረ ሰዓትን ጎኑ አማ አጀባኑ ተኩማ ኦሮሞ ጀቤ ሱረቲ ገሄ ጉዳ ዴቢተኒ አከተበተን አብዲ ቀብና ፋዳ ፊንፊኔቲ ወላርጊና Hadida chalti tokkumman hadida chalti tokkumman hadida chalti tokkumman hadida chalti tokkumman Oromo ya sabakan ko hadida khaifal madu dammagi tokkumma dana raskai hadida kula kapso banisaki lubula fe itti jamne hadida ora kilo digane Galatoma enunje hadida monora sasanya tamne hadida chalti tokkumman hadida chalti tokkumman yonte bi e gafin saba hadida gafita e habe undi hogu abani no soba hadida abdi male damne gabdi challi sudam namadiba hadida yotu bate tu bilama Kuwaji jirama miti Yalammi kummi jirama Amanti nazzenu voyu Shiradatoni alaga Magarsanu fakenya jin Oromo mati sidigan Laga irradu namale Laga lammi walinkotu Arti parti da jettani Gilen sangal jinif jitu hadida chalti tokkumman hadida chalti tokkumman Haga kamnani balmanna yomunte binu dubatti onne kamnani balmanna alagande nuiti Oromo mamma kameti kapson duga itti futti duga dabe balmundisu hanga lubbuudhaan jirutti
Keroko Yagareto Keroko Yagareto Jajabada Razufe Bariroro Keroko Yagareto Jajabada Razufe Bariroro Hadida chalti tokkummaan Hadida chalti tokkummaan Hadida chalti tokkummaan Hadida chalti tokkummaan Oromoo yaa saba kan koo Ha'i falmaadhu dammaqi Tokkummaadhaan har'as ka'ii Ulaa qabsoo banisaaqi Lubbuu lafee itti cabne Hora kiiloo dhiganneene Galatoomaa eenyuun jee Kunoorraa saasaa nyaatamne Hadida chalti tokkummaan Hadida chalti tokkummaan Nafeenyi chaachee taadee Barakliiluu nafta waldi Oromoo barsiisuu dhiisii Addunyaa booda buuqabdi Kanaafuu tiikiin baradhaa Kan daldalaa kan qotataa Roga dinagdeenis cimii Yoohaa ormaa si ergata Gobanaataa jelma sadduu Halee bitee lammiitiyyaa Kasan caaluu dhufe har'aa Deebi'ee gooban ammayyaa Qeerroo namaa natti laattee Nama seetee kana gulgu Har'a shiftaan hunja'u Isa shiftaan biyya diigu Hadida chalti tokkummaan Hadida chalti tokkummaan Oromummaan mi'aa battu Oromoo guutumee hidhi Hayyoo sabaa galmaan gayu Du'aafillee nuti qophii Ameerikaadhaa fi Kooriyaa Nikolaraa Chaayinaa fiddu Nuti hirkoon keenya rabbi Oromoon deebiteen cabdu Keroko Yagareto Keroko Yagareto Jajabada